ni hadhoofti, ni bulti, ni turti. Akkuma sila jedhe lolli kun lola uummataa fi lola mootummaanii gabroonfataa gidduutti adeemaa jiru. Mootummaan uummata lolee injifate hin jiru. Uummanni Oromoo ni injifata. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo kaayyoon isaa akkuma kaleessaati. Sabni Oromoo immoo waraana kana lapheetti qabachuun dirqama isaati. Kanuma dhaammachuu barbaada. Hedduu fayyaa ta'e jaarmarroo egaa yeroo muddaa kana keessatti dhiyaattee ibsa nuu kennuu keetiif ulfaadhuun jedha maqaa dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenyaatiin. Ayyee atis fayyaa ta'ii yerootti sagaleen haqaa, sagaleen dhugaa, sagalee dhabee harrii fi fitinni baay'ee goobe keessatti sagalee nuu taatanii sinis saba keenya muddaa je'insa keessa jiru akka kan qabnu akka dhaammannoo karaa kana dabarsattuu nagootee galatoom yorii buli deebanii galanni keenyi kan koos kan keessi kasaba Oromoo hundi galanni bilisummaadha. Ummata Oromoo haala hamtuu keessadha jira. Kallattii hedduun qarfaa bulguu gidduudha jira. Kana ofirraa qolachuutu itti jira. Nagaa yoo ta'e nagaa Oromoon beeka. Oromoo jechuun nagaa jechuu. Nagaan garuu Oromoof yeroo tokkollee hojjetee hin beekne. Oromoon gaafa duulaa gaafa lolaa takkaan injifatamne gaafa nagaa jedhanii ittiin hafuura baafachiisaa goyyumsan na injifatamaa. Egaa yoo nagaa taate nagaan naguma hanga nagaan taanetti immoo lola guddaatu nagaa guddaatidha. Oromoon ofirraa lolachuu danda'utu jira. Fayyaa ta'aa horii bulatu jaalatiyya. Kabajide ilman sawamate galba bile soba kabajide ilman sawamate galba bile soba kabajati harmeni kabajada abeni kabajada keroni
jirani kapsoo finiintanii. Gadi lubbuun jirani kapsoo finiintanii. Utofin kusate, la presa chapse. Sona doctora, diga salolase. Utofin kusate, la presa chapse. Nakakabaje ti harmeni. Nakakabaje da abeni. Nakakabaje da keroni. Ufeku pesajira derera biara. Ufeku Nakakabaje ti harme